Fayyina eenyuudhaan ni du'aar? Asiidha babboqote haadhogo. Bal'inaan si biraas hundumti isaa iddootti galu beektu. Hundumti isaadha. Giiftiin kennamaaru hundi isaa. Eebba fiilmiiti. Eebba tufuuf. Mee Ingiliffaatiin afaan Oromoo dhiisiti isa beektu haasa'e. Afaan namaatiin hin rakkatini. Just to play everywhere when I am carrying ability in car of the fish. Jaakeettii lamaaf tiishartii tokkoon waggaa lama akka jiraatamu beektu. You know. Urgoo nyaachaas akka jiraatamu hin beektu laata? I go. Ergoo ammas ergoo. I go. Ergoof baaduu walitti makneetu areera jalaa baasneedha. I drink. Narrafa. I sleep. Nan abjoodha. I wake up again. Ka'een rakkinatti deebi'a. Waajjoo jireenyaan baadhee jiru. Once upon a time. Guyyaa gara guyyaatti natti caalaa deema. But kanuma keessaa immoo I go. Ergoo malee jiraachuu hin danda'u. I can't live without you. I love you from the bottom of my heart. Onnee koo gara gajjallaan waraanedha. I have a girlfriend. Rakkinni koo saala qaba. Figurti fileen jechuudha kinni koo saala qabachuudha. I love her, by the way. Baay'ee lallaaftuudha mucaan. Baay'ee lallaafti itti rakkadha. But yeroo baay'ee ammallee irra deebi'een jedha yeroo baay'ee she loves me and she doesn't call me always. Vaaziliinii dibachuun jaallattu. I like Vaseline. Jireenya koo naa cululuqsiteedha. I like very much Vaseline. Isatu rakkina koo naa dhosseedha. I go everywhere I can. Gurraachina koo kanatu nama jabaa na godhe. I am black but biyya kana dhufeen Oromoo ta'ee jedha. Rakkina isaa dubbatata. inner side is white. Keessa kootu adiidha malee irri koo kasala. Yaa waan jedhu kaasa. When people see me in the upper nation of my body, yeroon rakkina koo kanaan itti tobsu is big but my inside is very thin. Juwaajubee ijoolleen faranjii hojjetanii nan taphadhaa'edha. I go to immigration. Nan rakkadhe keessi koo nama ogaadhaa'edha. I go to immigration every day. Lafee miilla koo isa bitaatu na hollata ganama. But achi yeroon ka'u ergoon fayyadamanidha. Ammas ergoo. when I go, Yeroo rakkadhu kanatti gaa I pray. maamushee yaadadhaa'edha. I pray. Milkeessaa nagumaa paappiin yaadadhaa'edha. And I eat. Isaan alaabaa rakkinaati waan jedhu kaasa. But Jechaa olii gad deemu jireenya keessa. I am very sick. Ani immoo yeroos baay'een dhaabadheetti kolfa'edha. My inside is very sick. Imimmaan koo yeroo dhangala'u My blood pressure burcuqqoo fuudhee manaa ba'a. is very high.
Nan gammada Kairos. Okay, amma jaalallee koo afaan Ingiliffaani walaloo jedha. Waaqni immoo afaan Oromoodhaan itti naa hima. Afaan Oromoo dubbatedha. The whom I love from the bottom of my heart. Yeroo karaarra deemtu kara qaawwaan si ilaala. The whom I respect every time when you go with your mother. Fooqii ijaaruun danda'u mana citaan si ijaaraadha. Your mother doesn't like me. Haati kee baay'ee na gargaaru. She doesn't like me. Mana kiraayidhaan abaaruudha. She doesn't love me. Hiyyummaa kottan si jaalladhe. Haadha keetii kana. But Your mother. Haadha keetii nanaa seenudha. your mother, I love her. He is my amati. Haati kee fi haati koo baay'ee hamoodha. But Batjechaa deemu. First of all, Yeroo hundumaa kutaa tokkoffaa yeroon baradhu. what that makes up every day. Herregaaf keemistirii 20 fide 100 keessa. I do to live. Sammuun koo inni achitti cufame How did give us them purpose? tasumaa banamuu danda'u. Purpose Hin banamu. or to the relative. Isa sammuu koo cufeef galata. And the other immigration. And the other immigration. Tikeetti gurgurannu. Tikeetii warra bitachuu barbaadan. Meeshaa qalaatti deebinoom. Gidduutti taphannaa. Guddattu maamush. Thank you Mo. Ibsa irra deebii abbaan tokko ibsa kennaa si'a tokko irra deebi'aati. Amma nama baay'ee jira. Kan nuti jirru Al tokko eebbo namoota 312 jira namoonni kun amma dhufan ta'a kan inni dhufneef waan tokkoo fi garuu karaa sadiidha tokkoffaa tikeetii kan hirkoo sanbata guddaa miilanaa eebbifama fiilmiin koodee so namoonni tikeetii namaa bituu barbaadan biyya keessa yoo jirtan ta'e namoota bituu barbaadanii koodee tikeetii bittanii namootaaf feeruu dandeessu. Inni lammaffaan immoo fiilmii kana irratti dadhabdaniitu dadhabbii guddaa baastaniitu isin deeggara kan jettan immoo lakkoofsa tokko barreessaatii gastii irra galaa gastii ergadhaatii galaa hammana isin deeggara kan jettan yookaan immoo tikeetiin 500,000 VIP'n 5,010 jedheera tikeetii namaaf nan bitaa kan jettani gastii ergadhaatii maamushee yookiin gammachuu alamaayyuu jira an jira isin hangashaa so kanaaf iyyuu amma warri tikeetii nan bita namaaf hin bita yookiin of hin bitadha jettan yookaan immoo kanarratti waan akkasii dooneetii nan godha nan gargaara kan jettanii koomentii godhaa lakkoofsa tokko kanaa achi immoo namoonni 318 addana jirtanii giiftiin har'a kennamu hundumtiyyuu fiilmii koodeetiif oola jechuudha. So warri kaan immoo giiftii keessan kennuudhaani akka itti fuftanii jira itti fufee eebbo. yes akkuma beekamu hundumti keessanii yoo wal ilaalaa jirtanii hojiinumaan maal jette maal dubbachuu barbaadde seentee boleetti erga silaan seenuuf yaalaa jira jettee yaada keenya hubatteetta jechuudha erga silaa dhaggeeffachaa jirta waan ta'eef waan dubbachuu barbaadde waan irratti hirmaachuu barbaadde qabda haadhoo koo. Isi ati muddamini ati dhiisi ati si wajjin asoosi jammar waaqa kan ofiisa sa'aatii tokko ta'uuta ana mana mudduu barbaada. Eebbo birrii jala wulwulin jedhin. Ani naman intinaa jedhuun qabu garuu 30,000 hin galcha zin jedhe jaalalumaaf intinaaf. Sila ujedheera man. Ana xabaqaa ta'uu kanarra ilaaltee xabaqaa ta'u. Thank you Dani. Siya kudha torba tuqaa 5 jedhu. Ayiin seensisaa siya kudha torba tuqaa 8 Thank you. Jireenyi kee dachaan 2 tuqaa 4 4 3 ekspoonentii 4 yaa guddatu.
Waaqa gaararratti hambee jedhi mana faarfadhu. Zadi. Tajaajila Jadi. Adanaaf jedhi. Zadimon. Waan isheen jette hundumaa jechuu qabdala. Ramana jedha kuma soddoma laattee machees. Soddoma laatte. Sinan qoose waanumaan jaaladhu sinan qoose galatoomaa keessan wajjin dubbisa. yaa hayyi Raayil follow su godheera ammoo follow back si deebiseera so keessaa na dubbisiiti sin erga akkaawuntii galatoon ulfaadhu Baay'ee si ulfaadhu obsa keefis baay'ee galatoomii baay'ee si jaalladhaa jiraadha. Papi. Papi namoota sisirti meeti papi. Tokkomu. Papi. Tokkomu. Hai baay'ee galatoomii akkuma maatiitti galatoomii. Galatoomii. Kun kun kan kooti haadha ko galatooma. Galatoomii haadha ko. Tokko jira eebbaan gajjallaa kan jiru eenyudha namni wayii. Galiin asirraa argamu hundi isaayyuu taanaan giiftii irraanis dabalatee waan kamiyyuu dabalatee fiilmii hirkoodhaa fi fiilmii koodeedhaa fi kanaafiyyuu akka kanatti qabadhaa deemaa jechuudha. Jirtaa? eebbo miitii godhannu Jira. mootu mee maal jetta waan jettu yoo qabaatte Eebboon kan argamaati keetiin hin jedhe. Eebboo isatti argite. Eebboo isatti. Ollaadha haadha ko ollaadha. Tun gadi bee mana kee waame. biyya kam jiraattaa mootu Biyya kam biyya kam jiraata? jiraatti Ana eessan jiraadha? Takkaan beennu. Ollaa bunaati. Jira asis gurguramaa jira maayini. Gurgurama asis. keeniyaa hartachuudhamu Eebbo agarsiisuu jalqabdee fiilmicha. Yoo deekaa shaniin dabarsaa jira ijoolleen qabsiisaa jira. Tiriideeritti.